tokkoon gammachuu gar tokkoon immoo gadda. Kanaaf bara imimmaan ija keessaa nu madda. Hiriyyaa teenna qaalii tan nuuf taate anniisaa. Tan tokkummaan nu jaarte eeyyen akka kanniisaa. Hiriyyaa isii dhabuu yaanni garaa nu hubu. Isiin nu biraa deemuun tayyaanni eenu gubu. Jaalallee teenna dhugaa tan nama hundaan fira. Utubaa markataatu nu biraa galaa jira. Hayaatitu eeyyen arra gardachee Oromiyaa galuuf kaate adeemsa. Xayyaara yaabbachuudhaaf kunoo eegalte seensa. Jiruun duniyaa tuni gaafa duraa wal bara wanta addaan hin baane fakkaatti barnamatti. Hayaatiin kunoo kaate waan waliin dabarsine onneen meeyoom dagatti. Qaalii jaalala malee jibba takka hin koosne. Hayaatii teenna yaa qaalii maaluu gadis hin buusne. Markaza yoo ol seennu daqiiqaan si yaadanna. Bakka titeettu faa amma yaadannee deebinee wal gaafanna. Sagalee teefaatu nu dura hanga'a. Hayaatii ukti teenna garuu nu dhiiftee galuu garaan hima danda'a. Abshiruu ka urjiiwwan jiruun duniyaa duruu al takkasitti tola. Osomaa kokkolfitu jireenyi bitaa tahee gaafa gariisii lola. Osomaa waliin kolfan hireen carraa duniyaa nama qooddi gargara. Gaaf murtiin rabbii dhufe hunduu himaddaan baha dargaggeessaaf dardara. Osomaa taxabataa waliin imalan karaa. Addaan nama baaseetiin qooda kunoo gargara. Hayaatteenna yaatiruu yaadu kalafeeteenna. Jedhan urjiiwwan teessan si markazarraa dhabuume akkamiin dandeenya. Abshir yaa hayaatteenna galaa jira jetteeti yaanni akkasii hin hoone. Gammachuu keessas tartee akka namatti hin buune. Ati nagahaa fayyaan gara biyya teetiidhaa galuuf yaada kee kaaste. Garuu meeqa shamaraa madaamin si ariitee hojiillee irraa baaste. Meeqa ijoollee teennaa waan hima jarri taate iyyaan illee dhabame. Meeqa isiif boohame imimmaanis haqame. Meeqa waa'een isiidhaa dagatame yaa biyya. Kayyoo namaatiin isii halkanii guyyaa iyyan. Meeqa madaamiin isii si ajjeesa jetteetiin itti qaratti haaduu. Kayyaannis isii jeeqee sammuu isiidhaa waadu. Meeqa hojiin isiidhaa humnaa olitti tahe. Dhibeen itti baay'atee kuffisee lafaan dhahe. Meeqa shamarran teennaa tahan sooratan laatti. Hedduu ilmaan ayyaadhaa barsareen alaa nyaatti. Ujette dafqite dafqasiidhaan dhiqattu. Jireenyi si mijaa'ee qibaatiilleen dibattu. Daalachoofte miidhamte bifa sii lafa keettee. Osoo haran galfatiin guyyaa fi halkan keessaa sa'aa takka faateette. Meeqa ijoollee teenna jireenyi micciirame. Akka dur yaadderraa gaafa achi dhayte jireenyi jijjiirame. Meeqaatam ilmaan ayyaa dhibeen miidhamtee hafte. Miilli si gara hundaan eeyyen kan itti cabte. Garam akka adeemtu waan himayyuu wallaalte. Meeqaatam dawaa dhabdee ofumaa of wal'aante. Si immoo hayaatteenna nagahaa fi fayyaadhaan barka har'aan si gahate. Shukrii rabbii keef galchi maaltiyyuu si hanqate. Garuu yaa hayaatteenna maaluma naa bitteetiin biyyattiin meenaa galta. Moo Itoophiyaa galtee re'ee mooyinaa qaltaa disla. Hayaatii teenna qaalii ani simonnoo keetiif bar mana keenna tolchee. Afaa mana keessaadhaa kum lamaan itti galchee. Afaa mana keessaadhaa urgaan isaa sibita. Urgaan mana kennaadhaa jara namee ol seenu eenyuma isaatu dida. Garuu harrakkoon kiyya booleetti sitti dhufee beeki kaasii si hin eegu. Atuyyuu barnaan jetta maal eessatti si beeku. Wanni anis hin simanneef dhakaan duydana dhooyte anis bilaasha nahu. Kophee makee bichaa yoo uummanni Itoophiyaa torbee takka haasawaa amma dhugaa rabbii kophee maysii bichaa. Rakkoo dhugaa rabbii. Uffanni kee bichaanuu bareedumni isaa dachaa wal caala. Warroonni biyya keessaa yeroo ati gabbaa tokko jiruun si laalaam. Wanni ansiin simanneef maaliin wal beeyna jettee bilaasha na kabalta. Amma humna qabdaan leeruusa waan nyaattee jirtuuf dhiittollee daddabalta bilaasha. Sila harree yaabbadhee booleedhaan dhaabbadha. Minilik jedhanii boolee finfinneetti bilaasha salphadhaa jiran. Suuraa na kaasanii miidiyaalee irra yoo na hafarsanis boodanan salphadha. Akkanarra laalle yaa hayaatii teenna bilaasha rakkadha. Miilaan jiraa dhufee kan hin sisimatu. Hiyyeessa akka kiyyaa dhabee waan yaabbatu. Miilaan deemee dhufaa makiinoon tamillee tolanaan dhaabbatu. Garuu kanaan hin jenne kuni mucaan hattu. Fakkaataa ari'aa badii asii yartu. Maal abbaa kan keetii asii nurra martu. Eeyyeen bara dhugaadha hiyyeessi haftaamii keessa yoo dhaabbatee ijjiin agartu jedhana. Asumaan naaf qalbisi gaafa ati galtu hedduu si simata. Ajnaballee ta'u booda si himata. Si dhungatuuf dhumnaan dhungoo irraa fuudhi booda si komata. Saalfachiisoo irra laxgootee dhungattee booda ni ta'u batta. Rokaa mola musalootti kodhotta. Rakkumaaf hin godhe keessa koo agarta. Jedhiitii kadhaadhu kafeete dhungadhu rabbiin siif hawwaata. Jedhee yoo si sobe dafiif irraa qabi.
bar shayxaana baana kaballaan jalqabi achi garagalchi dhiittoo itti qabi akkasin konfifne jabaaduuf qabi rooza sirri nyaaddu wayita kaatee deemtu boolee finfinneetti dhaabattee si eeydi bifa siilleen beeytu miseensa hedduu qabdi kan ittiin si eeydu qaallichattiin badduudha daballeen beeytu wayyaa hayaatteen nafaa kaan dibsa marii wayitii qobeeytu dhugaa rabbi ofirraa qabu qaba ajnaba siif taanaan guddaa fedhes ta'u wallaahi hin dubbisin bor adaaba rabbiitii waliin si gahu guyyaa qiyaamaadha ardii maasharitti nadaamaa si ta'u salamtaan afaanii qofti nuuf hagahu afaan si dhungadheef harkisiin qabadhes borra gaanu ta'u beeka taanaan innu daangaa rabbii cabsee laaftuutti hin ba'u sanaa miti jennaan qilee gubbaa dhaqee haaduu fidha hatee alafaanuuf dha'u collee baraarii teenna karaa nagaanuuf galii gaafa ganda galtellee ustaadarraa hanga fi barattoota keessaniif amma dawwalii ispoonsarri walaloo obboleetti masiiti markada hidaayaa irraa waa'ee isiidhaa kaafti maqaan si ummu hikmaa yeroo waan kee dubbattu imimmaan firra yaafti dhugaa waa'ee kan keetii ummu hikmaa yoo himtu naan jettee hayaatii waan hundumatti cimtu ummu hikmaa waan jettu obboleettu toqaalii hayaatiin nan jaaladha onnee koo irraa buqqise mana isii tan jaara kan koo irraa luqqise akkan sila jaalladhuuf haa galtu siin barbaadu guyyaa guutuu turumii sa'a sa'aan araadu jetti ummu hikmaa yaa hayaatii qaaliitti ya carraadha kun hunduu homaatuun qabnu fala akkan sila si jaalluuf ka'een si faana gala akara hayee akkan si dharra'uuf akkan si dharra'uuf an silaa nurraa hin galtu jetti obboleetti yaa hayaatii teenna hoo ima dandeette naftu irra deebin siin jetti waan siin jedhu hin qabu onneerran si jaalladha karaa nagaanaaf galii yaa hayaatii teenna hoo ofittiin si anfadha hayaat si hin dagattu markada siilleen gattu isatu isiif mana jabaaddu karoo teenna sa'aatii kootiif malee waa'een kan keetii ganna ummu hikmaanee arra obboleetti gaggeessuuf anallee na waamanii wayyaa hayaatii teenna ummii fi abiittillee salaamata nuu gahin jedhanii si dhaamanii ummaa fi abii hundaa baga nagaan jiraataniittiin nuuf jedhan rakkinaaf bahan malee hundumtuu galuu fedhan karaa nagaanuuf galii xayyaaratti yaabbates qilleensi hin raasini haalli itti jijjiiramee daandii irraas hin baasini nagaan si galcheetiin hin nama gari jiraatu waan sammuu faaraa kan hojii kasaaraa kan kiisi dawwaaraa kan afaan caatii fi sigaaraa kan olmaan bulteessaa ta'e mana shiishaa biiraa kan manatti hin galle kan gandarra labuu warri singiyyoota aadaa fa'aa aamin jedhaadhis akka Naafu gaddaanamu ani kan dubbadhe miti dhiira hundaa tokko jira kan jiruun duniyaa itti galte dugdaa isa sumayyoota keenya kaffalchiise aarsaa kan sobee jiratee ijoollee hiyyeessaa kan sobee jiratee ijoollee hiyyeessaa jaalalaan sossobee kaffalchiise gatii eessattuu yoomillee amantaa to'ati addunyaa kanarraa yeroo xiqqoo qabdaa duniyaan gabaabduu tasamaaf sobamtaa barakkasiin duunaan jiru zalaalama ibidda darbamtaa dafii of ilaali namni lubbuun jirtu hadhas yeroo qabdaa isinit dheeradhus menaniif hatinaa nashiidaa gabaabduun goola ba'as cinaa erga naaf kennite carraa waa dubbachuu mee anaaf taasise namni na hubachuu mee kalaama kiyya naaf bareechi maarree akka dogongoree namni natti dhaara. Assalaamu alaikum yaa obboleewwan kiyyaa Muhammadul Amin Ashraful Anbiyaa nagaa rahmat irratti buufadhaa keerii dalagadhaa walitti kuufadhaa kan waa dalagattan galaa guyyaa boruu keeriin dachaa isiniifaa'o. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah jedhaati jawaaba rabbii keessanirraa argadhaa sawwaaba gaaf guyyaa qiyaamaa hin argina azaaba.
كان نتهرد ابن محمد مبين الربي الله ردكم الله الإسلام دينا الإسلام دينا نتهند وبلي ونفنيو شهادتين ولتنهينا مركز أمير المؤمنين كيست أرقمنا قمتشو وبلا نسولين قمنا قياتو كولا مانيس دفي بيكا ملكا بيسوستان إساني مقالة بريدا كان فول بشاني كبجما نما أستاذ فلان آدم هندم تكيسنون وردفا يادن guyyaan har'aa kun guyyaa seenaa qabu mee isiniif hima wanta harkaa qabu ittiin nuuf haa dabalu rabbiin silaan dhabu obboleettii ta'e amantaa birarraa kan dhufte daddaftee yeroo gabaabatti qur'aana kattamtee ofumaa jaalatee rabbiin file keessaa du'aayii godhaafi sirritti jabeessa kan namatti tolu waan baay'ee si dinqu wanti dur hin beekne baay'isee si cinqu gaafa lafaa kaatu qabatteetiin kaayyoo wanti gatii qaalii hin argamu laayyoon yaa zamzam abshaalee hubattuu waa maraa qalbii keessirraasi wanti garagaraa kan rabbiin siifaa kennu jiruu barabaraa kan addaan baafatte wanta dhugaaf dharaa rabbii keetti maxxisa keessa garaa fuulduratti deemisiif saaqame karaan seenaa dubartootaa yoo himu seenaanii lubbuu ofii dhabdi jannata feenaanii rabbitti amantii